eegalaa. يلا هي. Hmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. إن شاء الله دسي تفسير سورة طه. kanarraan tana ayata dhibbaa fi 28 eegalla. Mee dhibbaa fi 27 wakadhaalika jedhe rabbiin bakka gartee gaa namni zikrii kiyyarraa garagale quraana kiyyarraa gorsa kiyya fudhachuu didee garagale jireenya gadaduu isaa taha. Guyyaa qiyaamaa bal'aa goonee kaafnaa. Yaa Rabbi maaliif bal'aa gootee na kaaftee duraanniin arkaan turee je'ee gaafata. Qaala kadhaalika jedhaan rabbiin siitu kana if godhe. Atatka aayaatunaa fanasiitaa. Aayanni kitaabota keenyaa quraana keenyaa si dhufteeti isii dhiifti atiisii wakadhaalika al-yawma tunsaa. Atiis arraan tana akkuma gartee ayatoota qura'aanaa lafa dhiifte sanitti jahannam keessatti dhiifamta. Wakadhaalika najzii jedhe rabbiin akkas galata galchina. Man asrafa jechuun nama daangaa dabre hunda. Walam yuumin bi'aayaati rabbihi. Nama ayatoota rabbii isaatti hin amanin hunda akkasuma galata galchinaa fi wala cadaabul aakhirati. Amma cadaabni inumaa ka aakhiraatu ashaddu jechuun irra cima ka addunyaa kanarra. Wa abqaa jechuun saniitu itti fufaadha jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Sanitti aansee maasis akkana jaa rabbiin. Afalam yahdi lahum sa'addan baanee fi yookiin hin ifnee fi kaafirtoota gartee ummata keetii kanaaf kuffaara warra makkaa kanaaf hin ifnee jechu afalam yatabayyan lahum jechu. Isaaniif hin ifnee quraana keeysatti kam ahlaknaa jechuun hedduu balleeysine qablahum isaaniin dura minal quruun jechuun ummattoota baay'ee lafarraa balleeysine quraana keeysatti isaaniif hin ifneehi wanni kuyyaa yamshuuna jechuun ni deeman isaan fi masaakinihim hayyee biyya qubsuma isaanii hayyee bakka isaan qubatanii duraan turan san keeysa deeman jechu. Kara Shaamii fi kara gartee Filistiinii Suuriyaa hayyee kanneen kan amma gartee daldalaaf keeysa deeman haajaa garagaraatiif keeysa deemanii hayyee nin ifiniif immoo kamitti kana ja'an jechaadha ja'a. Inna fi dhaalika hayyee isa san keeysatti jechuma ummattoota lafarraa dhume hayyee kagartee gaa bakka qubsuma isaanii hunda dhaqanii keeysa deemu jiran kana isaanitti himuu keeysatti la'aayaatiin gorsee adda addaa tahaadha li'ulinnuhaa jechuun warreen hayyee sammuu hawyertee gaa baaxilarraa nama dhorkitu qabaniif jechaadha. Hayyee warreen sammuu yookiin aqlii qalbii waan hamtuurraa nama dhorkitu qabaniif jechu silaa gorsa hedduu keessa jira waan kana keessatti. Walowlaa kalimatuun odoo jechi sabaqat jechuun dabarte sun jiraachuu baatte min rabbika ta rabbii keetirraa taate sun jechi rabbiima ta'akhiirul cadaabi canhum azaaba isaanirraa booda'aansu ammatti hin buusuu hayyee boodaan isaan azabaa je'ee azaaba isaanirraa booda'aansuun sun odoo jiraachuu baatte wa'ajalun musamman kanaan wal bira fiduu qabna laamma. Hayyee lakaana lizaaman je'e miti wa'ajalun musamman yeroon beekamaa ta'e sunis hayyee qaaxaroon gartee gaammaan tanaa hayyee maqaa dhawamaa ta'e sunis odoo jiraachuu baate guyyaa qiyaamaa hayyee lakaana jechuun silaa ni ta'a lizaaman
asumatti isaan qabaata jahannamiin sun jechaadha jedha. Amma wanni jahannamiin sun asitti ittiin bayiniif maali? Hayyee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa azaabaa asitti ittiin buusurraa hin booda'aansaa. Hayyee guyyaan galataa maasis guyyaa qiyaamaatii jechuu santu jira. Hayyee saniif asee gammalee silaa. Akkuma ummata dabree sanittiin azaabatti buusa ture asitti jechaadha. Hayyee fasbir jedhe rabbii nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fasbir jechuun obseeti. Alaa maa yaquuluuna waan kaafirtoonni ja'an irratti jechuma. Kun immoo ayatoota hayyee qitaalaatiin ishaaramee ja'an. Ayata sayfii faqtulul mushrikiina haysu wajadtumuuhum. Kana gaafa makka jiranii miti. Fasbir jechuun obsi alaa maa yaquuluuna waan isaan siin ja'an irratti. Waan isaan qur'aana kanaan ja'an irrattis obsi jechaadha. Kun gara duraati gaafa makka jiranidha. Eegammoo hoololli karaa godhame. Hayyee jechan taane dubbannaan itti dhiifamuun qabu. Wasabbix jechuun rabbi qulqulleeysi bihamdi rabbika ma'a hamdi rabbika. Rabbii kee faarsuudhaan waliin. Qabla xuluuci shamsi aduun ba'uudhaan duratti yeroon sunis yeroo barbaachiftuudha zikriidhaaf yaa. Yeroo subiidhaa tana laamma. Hayyee waqabla guruubihaa. Hayyee aduun seenuun duratti seechuma yeroo asriidhaatimmaa kunis wamin aanaa illeeyli yeroolee harkaniirraayis rabbi qulqulleeysi yeroo magriibaa fi ishaa'iidhaati jechuma. Hayyee wamin aanaa illeeyli jechuun yeroolee halkaniirraayis yaa fasabbix rabbi qulqulleeysi salaati rabbiif jechu magriibaa fi ishaa'iidha. Wa atraafa nahaari hayyee fiixa guyyaadhaa sanis jechuma yeroo zuuriidhaati jaanamma. Zuuriin kummee yeroo akkaminni AM fi PM qabaa miti yeroon hayyee gartee yeroon duraa zawaalatti dhaabbattimma. Saniifuu aduun jallachuudhaan walakkaa samiirraa aduun jallachuuni xarafa gartee gaammaan tana sa'aa ganamaati jechaadha. Eegalammoo sa'aa gara galgalaati jechu. Hayyee zuurii dhabaanaa yeroo zuurii sanii axraafan nahaariin jaanamma. Hayyee la'allaka tardoo ni jaalatamtaa ati jechuu rabbi biratti jechaadha jedha. La'allaka tardoo jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kana hojjannaan hayyee jaalala rabbiiti argattaa jechuma. Yookii jaalatuuf jirta. Waan rabbiin kanarratti galata sii galchuu wala sawfa yucxiika rabbuka fatardaa jedhee miti laamma. Hayyee rabbiin kee sii kennee jaalatuu jirta jechaadha jedha. La'allaka tardoo ni jaalatamtaan turdaa qiraatii jaamtuu jira bidammittaa'i. Hayyee sawaaba ni kennamtaa rabbi birattis ni jaalatamtaa jechaadha. Yookiin ammoo la'allaka tardaa qiraatii teenya tanarratti hayyee ni jaalatta sawaaba rabbii waan kanarratti sii kennuu jiru jechu. Hayyee gaafa qiyaamaan dhufte san mindaan ati waan kanarratti argattu gartee mindaa gayaa guddaadha. Jaalatuuf jirtaa jechuma. Ayyaadha. Amma edaanuu rabbi qulqulleessuun kun zikrii rabbii godhuuni hayyee qalbii ilma namaa kanaaf baay'ee tasgabbiif itti laamma. Bakka jabduu adda addaa hundatti zikrumatti ajaja rabbiin. Lola keessattis zikrumatti ajaja. Innummaan kunuu salaatuma dubbatu jira ja'an takkaayisamma. Salaanni sun ifumaafuu eegaa tasbiihumaa fi taamiidaa taaliilaa. Zikri rabbiitiin guutamee jira jechuudha. Walaa tamuddanna jechuun hin diriirsin. Aynaaka jechuun ijatee lamaan ja'a. Walaa tamuddanna hayyee hin diriirsinatti gartee gaammaan tanaa. Aynayka ijatee lamaan hin diriirsin. Ilaa maa mattaanaa bihi hayyee gara waan isaanii kenninee jechu. Ilaa maa mattaanaa gara waan qananiifnee bihi jechuun waan ittiin qananiifne san.
أزواجا منهم أصنافا من الكفار يجمع غري كافر توتا راته كان خنين سنجج متعنان كن هيك أعطينا آتي أبافما إلى ما متعنا به غروان كنينه هي أزواجا منهم هي غري إسان الراتف كافر توتا الراتف خاني خنين سيا زهرة الحياة الدنيا abaaboo jiruu duniyaadhaa kakennineef sanamma gara saniitti ijatee lamaan hin diriirsin san hin laalin jechuma jaadha qabeenya addunyaadhaa biliclicii addunyaa tanutitti kennine tana wahi jettee kanaa jettee chillaalin linaftinahum akka isaan qorannuufi jechuun waan isaanii kennine san keeysatti jechaadha rabbiin isaan fitinuudhaaf itti kenna laamma akka isaan mokkorruuf fiihi jechuun waan isaanii kennine san keetti ka mokkorruuf tanuti kennineef san gara sanii kanaa jettee ijateechin qabinii hin laaliin jechaadha warizqu rabbika kennaa rabbii keetiitu hayyee sawaaba galata rabbiin sii kennu santu khayrun irra caalaa wa abqaa saniitu hafaadha hayyee tasbiyaa fi zikrii ati gootu ibaadaa ati gootu kanarratti sawaaba rabbiin sii kennu hayyee yookiin jannata rabbiin kanaaf sii kennu santu irra caalaa santu irraa faadha wa'amur jechuun ajaji ahlaka jechuun maatii kee warra kee ajaji jedhee rabbii nabi muhammadiin sallallahu alaihi wasallam bisalaati salaatatti ajajii wasxabir calayhaa ja'a salaata sanirratti obsin maasiis salaanni baay'ee barbaachisaadha ja'a hayyee irratti obsi hayyee laa nas'aluka jechuun nuti sin gaafannu rizqan jechuun hayyee soorata akka maatii keessan soortu hayyee dirqama sirran keenyuu jechu naanu narzuquka nuutu si soora nuuf si razaqa jechaadha ati salaata kana jabeeysitee irra gad dhaabbannaan hayyee rizqii rabbii sumatti dhufte jechaadha hayyee wal caaqibatu booddeen gaariin littaqwaa jechuun li'ahli taqwaa jechuma warreen sodaa rabbii qabaniifi hayyee booddeen faarfamtuun jechuma hayyemma ibaadaa qabaannaan salaata rabbii jabeeysinaan hayyeezi rizqiin akkama siyyaate jechuma jaadha amrii keenyaan dhaabbattee jirtaa zikrii keenyatti shaakaltee jirtaa hayyee umaa rizqiinuu sitti yaasaati jedha laa nas'aluka rizqan je'een rabbiin amma laa nukallifuka sin dirqinuu an tarzuqa ahadan min khalqinaa jaa uumama keenya irraa nam tokkollee nyaachisi jennee nuti sin dirqinu jemma mataa keetillee nyaachisiidhaaf dirqama sirran keenyu wainnamaa nukallifuka amalan jechu hujuma nuti wannitti si dirqinu kana hojjedhu jechaadha jedha abdallah ibnu abbaas hayyee maal jedhe bakka kanarratti alladhiina saddaquuka wattabacuuka wattaquuni hayyee booddeen gaariin warruma gartee gaana dhugoomsanii na hordofanii na sodaataniif jedhimma akkas jechu naam taqwaan jiraannaa waa takka yaada waqaaluu jechuun janammaas kaafirtoonni warra makkaasuyyaa lowlaa ya'tiinaa maaliif nuttin dhufinii inni kun bi'aayatin jechuun raajii nuti barbaanneen min rabbihi jechuun rabbii isaarraa jechumma egamma mucjizaan itti dhufee jira bar quraannummaan kunuu mucjizaadha isaan kanaa miti ka barbaadan ta'ifii gaafatan sani jaanamma bi'aayatin mucjizaa nuti barbaanneen min rabbii rabbii isaarraa maa saniin nuttin dhufin ta inni deemuun tun mallattoo isaaf hin taatu ta nuti gaafanne santu taha egaa gaarri makkaa kun hundi ka'ee hayyee wagirte warqitti jijjiiramee inninis ooyiruu addaa kennamee eeyyee akkasitti waan akkana kana gaafatan gaa'isaan awalam ta'atihim jedhe rabbiin sa isaanittin dhufneehi kan akkas ja'an bayyinatu jechuun ifni
hayyee maafi suufil uulaa jechuun wanni kitaabota dur keessa jiru jaa. Quraana kana keessa wanni jiru waan kitaabota dur keessa jiru hima quraanni kun jechaadha. Yookiin ammoo hayyee bayyinatu jechuun ibsi maafi suufil uulaa jechuun wanni kitaabota dur keessa jiru jechuudha. Kitaaba Tawraatis ta'e Injiilis ta'e waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka gaariitti qaban waa'ee ergamaa kanaa dubbatanii jiran jechuudha. Duubaree ibsuma saniiti ka isaaniif dhufe. Yaadha maal waan biraa barbaadan jechu. Sunuunuman ga'uu yoo dhugaa nama nuu deeman jechaadha jedha. Awalam ta'atihim sa isaanitti hin dhufne bayyinatu jechuun ibsi maafi suufil uulaa waan kitaabota durii keessa tahee jechuudha. Ibsuma waan ichi keessa jiruutimma kun hayyee waa'ee Nabi Muhammad dubbatamee jira. Waa'een ummata kanaallee dubbatamee jira. Ayyaadha ja'a. Waloo annaa ahlaknaahum kaafirtoota warra makkaa akkana godhatu kana odoo lafarraa balleessine immoo bi'adaabiin azaabatti buufnee min qablihi ergamaan kun itti dhufuun duratti hayyee quraana kanaan duratti odoo lafarraa balleessine ja'a. Laqaaluu jechuun ni ja'an rabbanaa yaa gooftaa keenya lawlaa arsalta ileynaa rasuulan ergamaa maaliif nutti hin erginii jedhan silaa moggas fanattabi'a jechuun silaa nuti ni hordofnaa ni deemnaa aayaatika ayatoota kee jala deemnaa min qabli an nadilla jechuudha. Nuti salphatuun duratti maaliif ergamaa nutti hin ergin jedhan jechuudha. Hayyee wanaqzaa jechuun hayyee nutiin kun immaan tana saaxilamuun duratti qaanyamuun duratti xiqqaatuudhaan duratti jechaadha. Qiyaamaa dhufnee salphatu qiyaamaa dhufnee gartee gaa qaanya'uu kanaan dura maaliif ergamaa nutti hin erginii hayyee jedhanii silaa udrii kanaa dhiyeeffatu jechu. Amma immoo ergamaan itti dhufe hayyee quraanni itti dhufe kijibsiisan waan himatan hin qaban jechaadha. Qul jechuun ji'in mee uummata akkas godhatu saniin kulluun jechuun hundummaan keenya mutarabbisuun jechuun eegaadha mee waa walitti haa eegnu fatarabbasu isinis mee eegaa waan nu mudatu hayyee fasata'lamuuna beekuuf jirtan man asaabu siraati sawiyye nuufi isin keessaa hayyee nama gartee gaa warreen karaa sirrii irra jiranii fi wamanii tadaa hayyee nama qajeelee nuufi isin keessa ka karaa sirriidha hayyee karaa diriiraa sirriirra nama jiru fi wamanii tadaa jechuun namoota qajeele fuuldura beekuu jirtu jechaadha. Egaa ergamaan ni beekamoo hayyee warri qajeelloo irra jiru warruma gartee gammaan tana ergamaa hordofan san jechaadha. Muslimtoota moomintoota kana kaafirtoonni immoo karaa jallaa irra jiran tun amma isiniif hin galtu fuuldura beekuuf jirtanii ji'iinii jedhe rabbiin akkasitti gaa ergaan bira geessee jirti. Hayyee dandeettii rabbiitiin gargaarsa rabbiitiin tafsiira suuraa xaahaa asitti raawwanne kanatti aansuudhaan ammoo suuratul anbiyaa'i boqonnaa nabiyyootaa jechu. Hayyee suuraan tun suuraa makkiyyaa suuraa makkatti buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Hayyee maqaa rabbii rahmata qabuutiin qaraanaa. Iqtaraba linnaasi hayyee namootatti dhiyaate. Iqtaraba minannaasi laamattiin tun maanaa miniidhaatii jedhan. Iqtaraba linnaasi hayyee namootatti dhiyaate ummata kaafirtoota kanatti saabuun yaa qormaanni isaaniitti dhiyaatee jira. Wahum fi ghaflatin oduma isaan daguu keeysa mucriduunaan garagaloo ta'anii jiraniitu jechaadha. Odoo isaan hin sirraawin hayyee odoo isaan ittiin qophaa'in hayyee qormaan itti ga'ee jira jechaadha. Wa ilmi namaa ifuma dagata jechuudha. Gorsaas hin dhagayan
Ayyee dinnii naas hin fudhatan ilmaan namaa kuyyaa. Akkana kunoo qormaanni jala ga'ee jira rabbiin hojii isaanii irratti. Isaan qoratuuf ayyee dhiyaataa jira jechu warreen kaafaminsa guyyaa qiyaamaa mormu san keessa buute malaali kuni. Wahum fi ghaflatin haala isaan daguu keessatti mucriduuna. Garagaloo taanii jiranii qubaa'uun qaban jechuu warammoo. Hayyee waa'ee akhiraadhaa kijibsiisaniitu jirayya. Maa ya'tiihim waa isaanitti hin dhufu. Min zikriin gorsi min rabbihim jechuun rabbii isaanii irraa ta'e sunitti hin dhufu yaa. Muhdathin haara'oonfamaa ka ta'e jechu. Eegaa gorsi duriis dabree jira laamma. Muhdathin haara'oonfamaa ka ta'e gorsi isaaniif haarawaa waatti hin dhufu yaa. Illastama'uuhu dhufe yoo dhaggeeffatan malee nafan wahum yal'abuun haala taphatanii jechaadha. Tapha jiran jechuu warquban qaban bashannana keessa jiran. Laahiyatan jechuun irraanfattuu haala taateen. Quluubuhum hayyee qalbiin isaanii irraanfattuu jechu. Tapha jala kutanii biizii ta'anii jiran kana dhageeffaturraa. Waasarruu jechuun ni dhoyfatan. Annajwaa jechuun maqoo ni dhoyfatan. Alladhiina zalamuu warreen kafran sun. Alladhiinaan hayyee damiira asarruu waa wattiisa laamma. Sanirraa badala. Wa asarra alladhiina zalamuu annajwaa jechuun madubbiin. Wa asarruu jechuun ni dhoyfatan. Iccitii godhanii annajwaa jechuun maqoo jidduu isaaniitti jecha alladhiina zalamuu warreen kafran sun maalimee wanni isaan iccitiin dubbatan sun hal haadaa kana laamma hal haadaa jechuun maa haadaa inni kun hin taane ergamaan kun hin taane illaa basharun mislukum namuma akka keeysanii malee waan taane hin dhagayinaa jechuudha. Afata'atuuna sixira afisa isin siiritti dhaqxaniihi wa'antum tubsiruun odoo gartanuutu jechaadha. Hin dhaqinaa jechuu bar wanni inni deemuun siiriidha. Hayyee filima falfalaan deemaa. Qaala jechuun ni jeen ergamaan hoggaa isaan akkas jaayyaa. Rabbii ya'lamu rabbiin kiyya ni beekaa. Alqawlaa jecha ni beekaa. Fi samaa'i wal ardi jecha samiidhaa fi lafa keessatti ja'ame hundaa'uu ni beekaa. Iccitiidhaan haasoftanis waan isin haasoftan rabbiin ni beeka. Huwa samiicu laliim jechuun inni jecha gabrootaa dhagayaadha. Hujii gabrootaatiis beekaadha. Bal qaaluu inumaa san qofaa mitii ulaama. Wanni isaan ja'an tabiraatis jirti bal qaaluu baraani jaaninuu. Intiqaalaaf himaa dubbii sanirraa gara dubbii biraa siquudha. Bal qaaluu baraani jaan kaafirtoonni sun adghaasu ahlaamin abjuu bursusaa jedhan. Hayyee wal maka abjuudha. Abjuu wal makatee kuwa abjuu sirrii miti jechaadha. Wanni inni deemuu nama manaama. Manaama bursusa jechaadha. Dhugaa adda baatee miti jechu. Adghaasu ahlaamin hayyee abjuu baaxila dhara tahee jechu. Hayyee balif taraahu gareen kun himmaas akkas jedhe. Baraa inumaa quraana kana ibbiraa uummatee rabbi biraan finne balwa shaa'irun baraa inni inumaa wallisaadhaa ja'a gareen kun ammaasiyyaa. Falya'atinaa jechuun haa nutti dhufu bi'aayatin mucjizaadhaan kamaa ursila al-awwaluun akka warri duraa ergame sanitti jechaadha. Mucjizaa akkasiitiin haa nu dhufuu malee nuti tana mucjizatti hin beeknu jaan. Isaanii deebanii hin baasun hunda.
Tole hayyee. Hayyee deebi'ee deebi'ee. Tole hayyee. Hayyee. Falya'tinaa jechuun haa nutti dhufuuhii jedhan. Bi'aayatiin muujizaadhaan kamaa ursila lawwaluun. Akka ergamtoonni durii ergame san muujizaa akkasiitiin haa nutti dhufuuhii jedhan nuti tana muujizatti hin beeknu jechaadha. Maal je'e nama rabbiinis gaa maa amanat jechuun hin amanne qablahum jechuun isaaniin dura min qaryatiin biyyatti ahlaknaahaa jechuun nuti isii balleeysine sun muujizaadhaan ergamtoonnitti dhufaniidhaaf hin amanne. Afahum yu'minuuna jechuun afisa isaan ni amananii immoo jechuudha. Muujizaa warri duraa sunuutti hin amanin hayyee saniin amma yoo ergamaan kun itti dhufe ni amananii jechu sobaa bar dubbiin. Wamaa arsalnaa jedhe rabbiin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wamaa arsalnaa jechuun nuti waan ergine qablaka jechuun siin dura ayyoo rasuuluu yaa ergama illaa rijaalan dhiirota maleen ergine jechu nuuxii ilayhim kani gara isaaniitti waxii goonu san maleen ergine jechaadha. Atimma gartee isaaniin addaa miti jechu akkasuma maasiis ati jalqaba hayyee ergamaatii miti si duraas ergamanii jirayyaa. Fas'aluu jechuun gaafadha. Ahla dhikri warreen beekumsa qaban yookiin warra tawraat gaafadha. In kuntum laa ta'lamuuna ayyoo hin beeyne jechaadha. Ergamtoonni siin duraatis dhiirotuma jechuudha. Warruma nyaatanii dhugani. Warruma maasiis fuudhani. Fuudhuun si qofaa irraan hin baane. Nyaata nyaachuunis si qofaa miti ergamtoonni dursuunis numa nyaatan. Wamaa ja'alnaahum jedhe laammaa rabbiin. Ergamtoota dursaniis hin goone jasadan jechuun qaama laa yaakuluuna xa'aamaa jechuun nyaata nyaanne isaan hin goone. Wamaa kaanuu qaalidiinaan isaan sun addunyaa irratti waaroon taane. Egaa amma maali haazan rasuuli yaakulu xa'aama wayamshii fil aswaaqi jedhan amma isaan. Maali ergamaan akkanaa nyaataas ni nyaata magaalaa keessaas ni deema jedhan amma. Kun imma gartee si duraas akkasuma ergamtoonni dursuunis jechuudha barra. Summa sadaqnaahumul wa'ada san booda ergamtoota saniif hayyee baallama keenya yookiin waadaa keenya san dhugaa gooneef jechaadha. Innaa lanansuru rusulanaa san ergamtoota keenya ni nassarraa ni tumsinaa fi san dhugaa goone. Fa'anjaynaahum ergamtoota nagaya baafnee waman nashaa'u jedha. Namoota feenes nagaya baafnee ka isaanii waliin jiran san wa ahlakna almusrifiina warreen daangaa dabran san ni halaakne. Laqad anzalnaa jechuun wallaahi dhugumatti ni buufne. Ileeykum gara keeysanitti ni buufne yaa ummatoo kitaaban jechuun qur'aana yookiin kitaaba fi isa keeysatti jiru. Dhikrukum gorsi keeysan yookiin ammoo dhikrukum caalma inni keeysan jechuu sharafni keeysan ammaa qur'aana afaan keeysaniin qara'amu addunyaa guutuudhaaf hayyee kan ergame gara keeysanitti buufne. Afalaa taaqiluunaan afee hanqanan beektanii siyyaa. Quraanni kun ifiifuu addunyaa guutuu fi kan inni dhufe laamma. Garuu afaan keessaniin dhufe sharafa keessanii keessa jira. Caalma keessantu keessa jira. Duuboo kana aqliin qabdanii jechu. Silaa nama dura katti amanee fudhatee isuma kanaa'uu addunyaa keessa raabsuu qabu isinii. Kanarratti illee shukrii galata galchuu qabdan silaa amma san dhiiftanii itti kafartanii duuba maali isin ummata sammuu qabu miti akkas jee rabbiin. Maasha Allah darsiin keenya kanarraan tanaa kana fakkaata warra waan baratan